Mee namumti ishee faarsitu kunis ani zabana keenya maatii seeraniini waraqanni ergamee yeroo tokko ergamee yeroo tokko deebisanii lammata warri sun yoo ergate lammatatti waraqata fuudhanii kan zabana kana anatu jaalate jetti kiroo xiqqoo mucayyoo xiqqoon kale anatu jaalate maal gootan dhimmaa jetti gaafa ji'a lamaan wal fuudhu gaafa ji'a afurii olii kan eegu ay zabanuma keenya sanitti hafe wanni marru amma mucayyoon tiyya sunii abbaa isheetiin waan tokko marii sisiinatti himi jette abbaan ishii immoo kunumtuu kan maali jedhan maalan godhaan mucayyoo kiyya asiizim jechuuf hin aartinarra jecha abbaan ishii jedhu kan immoo itti himuudha na jalaa aarti maal abbaa kiyyoon godhaan gisee tokko amma gisuma haasoftuu yaa intala koo dubbii akkanaa dhiisii wanta akkanaa kana naasayne waan jedhuun immaa koo kalli walii jetti ani gisee amma kalli walii jettu kanan jedhu mucayyoo kiyya kaleen na jalaa dhukkubinaa faan jedhaayyuu nan gaafadha giseen jedhamu nan dagadha ani sila kalee dhukkubamu maa akkana jettiin jedha moo afaan warra sanii ta'in ani beeku kan mucayyoo tiyya baay'ee maanna yaaddessa mee oduma naa daawwalte wantuma abbaan ishii jedhu kana hundatti abbaan ishii iseentu jireenyaa iseentu yoo ta'ellee nama nu beeyu nama dureessa nama haaftaamii nama akkasiititti malee intala koon kennuu jechaa jiru ani immoo yoo ta'ellee jireenya hojjetanii hin argatani qabeenya hojjetanii argatani mucayyoon tiyya nammoo gita isheetitti haa kennattu jedha abbaan kunumtuu kamaadii haa hojjettu jedha humna ishii nyaachuu bare innas taa'ee haa galtu mucayyoon tiyya haa galtee too jireenya ishii seentu haa galtee jireenya ishii godhattu mallaan ishii taa'an jiru mucayyoon tiyya waa tokkorra hin jirtu ishiin biyya ormaatitti gubattee abbaan umriin hin geenye umriin hin geenye ani odoo ilmoon tiyya naaf galte nagumaan biyya sanii naa galte mooyyutu akka hiriyyoota isheetitti naaf jiraatti ani sani hawwinku ammas mooyyutu itti dawalee tanaanan kottu galiin jedhaan mee waan mashiin jettu ishiin na eedii abbaa gaafadhee tanaananii wanta inni jedhu sitti man jedheen na eedi shiyyootan na eedi hoy dhalakoo hojjechuun ishii irraan oollee biyya namaatti gubachuun ishii irraan hafne hojjettee garuu dhiiga ishii kan qabaa wallaale abbaa ishiiti maal godhure hireen qooda isaati maal godhu hundumaa mi'anii ammattumaa dawwale waa'ee manama jettuu kanallee irraa hubadha mucayyoota mee namumti ishee faarsitu kunis ani zabana keenya maatii seeraniini waraqanni ergamee yeroo tokko ergamee yeroo tokko deebisanii lammata warri sun yoo ergate lammatatti waraqata fuudhanii mana seensi godhamee dhaabbanni godhamee odoo horii moonayyaa'in akkasitti dhufanii jaarsoleen dhaabbattee akkasitti hidhanii gaafa kaanii guyyaa samaana qaxaranii samaana seeran godhame maatiin hundi uffate akka akaakayyuun uffatanii guyyaa samaana sayras mooyyutu amata sadi baateet akkasitti sargiin qaxaramee godhameeti kan gaa'illi godhamu kan zabana kana anatu jaalate jetti kiroo xiqqoo mucayyoo xiqqoon kale anatu jaalate maal gootan dhimmaa jetti gaafa ji'a lamaan wal fuudhu gaafa ji'a afurii olii kan eegu ay zabanuma keenya sanitti hafe wanni marru
Anan malee akkasumatti an kennadha mucayyoo koo malee akkuma kinu warra onlaayinii jedhanii badhee tol baran kanatti mucayyoo koo kennu anan malee ishiitti illee nani. Ani yoon kenne akkanan dur abbaa ishiitti osoo hin beeyne osoo waliin beeyne osoo maaninnati waliin beeyne jaalala dhugaatiin jaalala immoo. Yeroo darbe jechuudha armee kootiin abbaayee koorraa yaada bariitii natti micidheen ture. Garuu bilbiluun dagadhe guyyaa 2 moo 3 ga'ee jira waan ta'eef bilbilee baruun qabamu. Gidduu kana baay'ee tokko natti tolaadha. Tarii maaliin nagaala. Baay'ee tokkoon gammadaa jira. Haadha kootti dabalatanii waan isheen jette irraa waraa jechuudha. Maaloo akkuma gammade naa taasisa. Bilbilli ishee waamaa jira amma. Armee koo nagaadhaa? Akkam jirta? Ani nagaa kooti. Maaliin taatteeti galata rabbi nagaadhaan? Jira uummata karaa koo hin qabu. Umma yaadden dhibbaatti natti waama hundaayyuu. Kanin siin jedhu isa dingadaa baay'ee irraa barteetta. Maan dagattee ammasumatti yaadan sitti hime sana. Yaani abbaan kee waan jedhee waan taatiif ani waliin haasofne sanis hin geenye mucayyoon too ganaadhaa si'iidha kan fuula itti kennee haa hojjetattu haa dalagattu jechaa jira. Anis yaa dhala koo hojjetadhu dalagadhu boru ilma abbaa beekan ilma muufirra beeku ilma namni hundi beeku ka onlaayinii kanaa miti nama gaarii wajjiniin akka ati gaa'ila godhattee jiruu gaarii jiraattuun hawwa. Kanaafuu yaa dhala koo narraa dhiisi waan onlaayinii kana hin muddamin na jalaa dhala koo. Surreen muddamaan hidhata muddamumaan buuti jedhee Oromoon. Wanti marru jarjaraan itti seenanis jarjarumaan hiikkatti yaa dhala koo. Osoo waa'ee jireenya nu bannis itti seenu rakkisaadha boru. Osoo waa'ee jireenya hin barinis borutti seente. Daa'imni hin argine abiddaan taphattii je. Hin argine waa'ee jireenyaa kan hin argine waa'ee gaa'ilaa kana keessa. Ani haati kee waa hedduun arge umrii kanatti. Kanaafuu yaa dhala koo suuta jedhe. Namni suuta jedhu homa tokko hin dhabu. Namni obsa qabu homaan dhabu. Namni jarjaru garuu waa hunda dhaba. Kanaafuu hireellee dhaba namni jarjaru. Ragaa jedhi dhala koo. Kan jaaladhe kun nagataa. Dhiisi kan rabbisii hiree lafa jira. Kan rabbi keeti jedhe borullee keetuma dhala koo dhiisi. Dhiisi waa'ee onlaayinii kana dhiisi. Galtee tanan fira hojii taa'ee abbaa kee hojii teenyee namni kun siin ta'u mari'anne. Maaliin mariin dhuunfaniin ajaa'ibamoo maal jedha san dhageessasan. Kanaafuu wanti marii maatii ofiitirraan ta'e wanti marii haadhaaf abbaa ofiitirraan ta'e borullee diigamullee hin diigamu. Wanti immoo ofiin dhaqanii itti seenanii ofiin dhaqanii itti galan yaa dhala koo borullee rakkisaadha. Borullee rakkisaadha. Nama kana onlaayiniin argite malee bifa isaan argine magaala gurraacha dheeraa gabaabaa hin qabaaf hin qabu wanti irraa beektu tokko hin jiru yaa dhala koo dhaabadhu. Dhaabadhu anillee akkuma abbaa keetistan yaa duraa haa ta'u agatuu jette waan dhalli koo jette diduun jedhe garuu abbaan kee hin kennamtu umriinis ganaadha haa dalagattu jedhe. Anis immoo iyyutu wanti akka haadhatti siin jedhu hojjetattee harkatti yoo qabatte gooftaa abbaa barbaadessi barbaada boru. Ati hin barbaaddu si barbaadessitti dhufa malee. Kanaafuu yaa dhala koo waan hojjettu qabadhu. Kan abbaan kee balleesse kanama booda anillee siifan qaba. Duras waamumaa siif guduu fe'ani ammas siifan qaba. Atis hojjetadhuuti galtee nama firri beeku nama eenyummaan isaa beekamu onlaayinii kanaa miti yaa dhala koo. Kanaafuu wanta akkana ofirraa dhiisi. Yaada keessis of hin bittinneessini hojii kee seeraan hojjetadhu. Hojiin nama akka barsiisa malee kibirii namatti hora malee nama naqsisu hojiin kamuu hojii kee hojjetadhu. Takka biyyaa baate gaaris badaas danda'e beeka anis jiruu biyya namaayi oduman beekuun siin lola. Waan akkanaa kana ofirraa dhiisi dhala koo. Umriin keetis deemu humni keetis dhumu
wanti maatii ofiitirraa seenaniif wanti badhee ol ka'anii seenan tokko miti. Kanaafuu waa'ee onlaayinii kana naalirraa dhiisi. Rabbi nagaa si haa galchu. Taa'ee fira wajjiniin, taa'ee abbaa kee wajjiniin mari'annee nama ta'uuf jireenya kee hojii godhatta malee onlaayinumaan na jaaladhu sin jaaladha naakuu fi naa du'ii jedhanii bara kanaa akkasitti seenteen talabbaa'eenyi wal diigan jedhasan gurri koo dhaga'uuf fedhu. Ani nama kabajaa qabu. Ilmoon tiyyas immoo nama kabajaatitti akka kennamtu akkasan hawwa jedhee abbeetis anis immoo akkasuma siif hawwa. Kanaafuu ofirraa dhiisi waa'ee sanii na jalaa isin dhiphatin. Anaa dhiphadhu bakka kee biyya namaa keessas teessi na jalaan dhiphatini na jalaan aarini. Qilleensi biyya ormaatu gubaadha jedhanii manni haadha ormaatu gubaadha jedhanii ijji haadha ormaatu waa hedduudha jedhanii. Kanaafuu yaada lammataa ofitti hin dabalin dhalaku kan bade ganna taree mana ijaarratanii kan dhufuuf mana ijaarratan jedhe Oromooni. Mallayni keetis kan dura bade kan dura bade sana odoo hin taane kan ammaa kana qabachuu yaali. Ani siifan qaba. Bishaan jigee lafaan waraabani kama hafe ol qabatani. Kanaafuu kama hafe san atis naa jabeessi anis siifin jabeessa waan qabdu akkasitti nama jireenyaaf sii ta'u nama surree miti sirrii gaarii qabu. Nama akkasii akka rabbiin sitti maku anis rabbiin kadha. Nama akkasii sanas hawwa malee ka onlaayinii naa du'ii naa kufi naa ka'i jedhan kana ani keessan qabu yaa dhala koo ammallee. Ani keessan qabu ofirraa dhiisi anuma haadha keetis siin jedhe borusi wanti marii haadhaaf abbaatirraa seenani bushaa'uun bushaa'u diiggamus hin diiggamu yaa dhala koo. Akka amma nuti duraan seeran gaa'illi seera godhamee jaarsi ba'ee maatiin uffatee maatirra kufanii kadhatanii lamaa sadi deddeebi'anii ilmoo namarraa baati malee akka namatti ol ka'anii badheetti maal jedhasan keessan qabu. Siin jedha dhala koo fayyaanaa ta'e hojii gaarii iddoo jirtutti yaadaa kee rabbi siif haa guutu. Anillee sin jaaladha dhala koo naaf jiraadhu na jalaan dhiphatin yaada keessan galee. Naaf yaadde dhiphatti. Gaafa biyya namaa kana dhufu sin deeminaan jettii. Akka ijoollee biyyaatti miti kan isheen na laaltu. Yoo nyaaddes quuftee hin jettu. Yoo uffadhes uffattee hin jettu ammas ka biroo naa bituuf dhiphatti. Harmee koo ibsituu jiruu kiyya. Si qabaachuun kun waan hunda caalee na boonsa. Yaa haadha ofii. Qabaadhus dhabus ati lubbuun naa jiraachuun kee waan hundaa naa caalaa haadha koo. Fageenyarra taa'ee sagalee kee dhaga'u wanti hundaa gammachuudhaanaaf. Galee jaansi arguu dhiisuu koo qofaa waan ofitti taa'u. Garuu tuni jaansi hin argin. Rabbiin anallee waan godhin siillee waan godhin. Haadha koo dandeessu waa hundaa. Ani amma maal gochuun qaba? Haadhi kee akkatti isheen na gorsitu yoon qaalii isheerra darbee gurbaa kana nan jaalladha jedhe na jibbuu dandeessi. Maaliif baay'ee na gorsaa jirti waan ta'eef hin miidhamta jedhaa jirti. Ani immoo abadan du'een bada malee gurbaa kana dhiisuu hin qabu. Du'eetuman dhabama malee. Ituu ardiin kun ka'ee samaayii ta'e ani gurbaa kana dhiisuu hin danda'u. Na gorsanii natti manii anaaf dantaa kiyya miti. Garuu ofitti mufachiisuus hin qabu. Ituu haadhi kiyya akkatti na gorsitu yoon ka'ee qaalii isheerra darbee gurbaa kana jaalladhe natti mufatti. Abbaan kiyyallee akkasuma natti mufata. Garuu maal gochuun qaba? Amma siisteemii ta'e mala jechuudha. Sobeetanii gurbaan birrii qaba. Birrii isinii erguuf jedhee yeroo hunda akkaawuntii keessan na gaafatan jedhan abbaa kiyyaan. Amma abbaa kiyyaan akkaawuntii isaan birrii jechuu dhageenyaan hin didanii warri biyyaa. Abbaa kiyyaa harka akkaawuntii fuudheetan qarshii korraa birrii 50,000 abbaa kiyyaaf erge. Haadha kiyyaafillee 50,000 ergeetan gurbaatu isinii ergeen jedhan. Amma yoon ka'e gurbaatiin jarri maatiin kan koo hin didanii jedhe na dhiisa. Ani immoo baay'ee takkan isa jaalladha. Innillee isaatu isinii ergeen jedhan.
amma birrii kana ofii koorraa ergee feetan gurbaa isinii ergeen jedha jedhu isaanii ammallee ganaa isinii ergaan jedhaan gaafa nikaa gootis birrii baay'ee isinii ergaa akka aadaa isaaniitti birrii baay'ee kaffalama intala shamaraa takka fuudhuu fi birrii hedduu isinii ergaa inni birrii qabaa jedheetanii soobii akka waan inni qabeenya hedduu qabutti abbaa kiyyaa haadha kiyyaa amansiisa. Egaa birriin 50,000 ergame jechuudha. Jarri mirqaananii ofirraa jaarsa ergadhu jedhu. Ani immoo gurbaatiin maalin jedhaa itti ni amansiiseera. Maatii koo kadhadheera waan ta'eef jaarsolii ergattee ni kana godhachuu dandeessan jedhaan isaan dhuguma isatu qarshii nu ergedhanii gammadanii. Egaa obboleewwan kiyyaa haga amma kan isinii wajjin turre obboleettii kan koo hiyyoota tuubiidha. Namoonni hiyyootii hin beekne asumaan chaayinaaliin ishee hiyyoota tuubii jedha deemaa maatii ta'aa fi warri namoonni haaraa yoo gara mana koo dhuftan isinii jechuu barbaada.